Qaf osoo godhu bakka barbaadde dhattee itti galta qalbii nagayaatiin. Wallaggallee akkasi. Wallaggallee akkasi. Kilaashii hidhattee bosona galuun kan kee shakkiin qabu. Dhiira kutaa kamitti heerumaree, kutaa kamitti heerumaree? Tasaqaayyee. Kutaa kamitti heeruma? Laa laa, shawaa wayya, shawaa. Wallaahi. Shimalaan loluu naa wayya. Shimalaan lolee du'u du'ee, ajjeesu ajjeesee galuu naa wayya. Arsii Baale ani hin heerumuu jedhee bar. Anamma dhiira Arsii Baale hin heerumu. Tole. Kamitti heerumuudha? Dhiira Arsii Baale hin heerumu ani. Garbummaa jaraa hin danda'u ani, luka jaraa. Wallaahi, ka asiin duraa faatee bar, luka dhiqaa bar, luka dhiqanii bar. Ka asiin duraa faa luka jaraa kana miiccan. Goggositee, dhadhaa loonii kanaan sukkumtee, maal maal gootee algaarraa achi ol keettaaf luka isaa kana. Farda kana laal, galee ka'ee, farda kana irraa bu'ee ka'ee ari'ii qabi siin jedha. Dhugaa keeti wallaahi. Farda kana laali kaa, sa'aatii inni fardaan balbalatti as qajeele ati balbala baatee eeguu qabda isa. Sa'aatii inni balbalatti fardaan as qajeele, kun fardi yoo naannoo dhiyaatu ni himimsaa miti, ati dhaabattee eeguu qabda dhiira Arsii yoo heerumte. Wallaahi, Rabbiin garbummaa san jalaa nu baase. Dhaabattee eeguu qabda. Yoo dhaabattee hin eegin, yoo dhaabattee hin eegin, farda irraa gad bu'ee gadhiisa nagayatti. Waan jiru haasofti wallaahi. Keessattuu ka gara Kofalee faa, ka gara Qoree faati. Yaa Rabbi. Akkuma gara duroo san yayyabbata dhiirri gara Kofalee olii kun faati. Wallaahi. Sanuyyuu achumaa gaduyyuu wayya. Ka gara Kofalee ol kun jechuudha, gara duuroo kana, gara duuroo, gara Qoree, Wotara Seemmaa jedhanii, ammas Shiree jedhanii, inuma jabaata dhiirri garasii, akkuma gaara garasiisan jabaata. Wallaahi, inuma jabaata dhiirri garasii. Dimokiraasiin fidu. Farda irraa bu'ee gadhiisee faana fiigisiin jedha barra. Tole. Yoo galee luka irraa miiccitee, luka isaa kana laal, kan dhadhaan aangositee fuuteetiin Tole. fuutee ol baafta siree irratti. Maalaan naa eessaa naa gale? Ka bira hoo? Wallaahi, Rabbi garbummaa keessaa nu baase, alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbi Wallahi isa garbummaa dhugaati. keessaa nu Wallahi baase. isa dhugaati. Seenaa jiru haasawaa. Caalaa Baalee kan jettu, kottu kottu. Ol seensisi. Hudduu galalaa foo seeni, kottu, barakaa warra jedheen namni ittiin bada shuxii. A'uudhu billah. Waan odoo sarbaa kiyyaa walitti qabee sarbaa kiyya lamaan jidduu bahuu hin dandeenye, luqqaatuun. Luqqaatii achi keessatti haftu as taa'ee sitti haafu. Sitti haafu. As taa'ee waan inni barreessu laalamee, wallaahi marfeen. Maal beeka, wallaahi hin beekne ani. Sun durii miree, waan ofii. Ammumaan maallee sirni sun hin jira jedhime. Mee dhiira Baalee mee hin argitaa miti bar, arraba qaccee si kaasiti dhiirri Baaleeti farsii. Arraba qaccetti. Arraba qaccee si kaasiti, amma silaa dhiirti dhiira Jimmaati. Muluma fayyaaluma malee dhiirri dhiira Jimmaati, dhiirri bultiif ta'u. Itti gadi qajeelte taanaan, garaa kana seeraa itti tolchite taanaan, dhiirti bultiif taatu dhiira Jimmaati. Sa'aatii 24 bicuu koo, baroo koo siin jechuu malee waa takka hin dubbanne dhiira Jimmaati. Dhiisi, haadha Faaxee. Wallaahi, dhiirti bultiif taatu dhiira Jimmaati, na amani. Gandaan addaan nu qoode, dhiise boo, dhiisi firra tokkuma keessa laalladhu. Haatee durbaa jennaan dur kaa jedha sultaan. Dur maaltu godhe sultaan? Ammaayyuu sanuma. Ati kanuma osoo lakkooftu duute, hin duu, amshir, hin yaadini. Wallaahi, ammallee hin jira. Dhiirri Jimmaa muuddii maafii, dhiirri Jimmaa muuddii attatti godhaani. Wallaahi, attatti godha muuddii. Butaantii gara jala haa baafatu malee, surree kaleessaati yoo guyyaa shallaa akka himaan rakkadhe ani. Ani muuddii maal itti godhe? Fayyaan qabdu isiin. Muuddiidhaaf bifa ammaan na fayyada. Butaan tama garaa jalaa bichaa haa qayyaratu. Ta hadha godhatee ooleen haa qayyaratu. Ta boru godhatee oole haa qayyaratu. Garaan surreedhaan rakkoo hin qabu. Surree torbaan tokkollee yoo godhate rakkoo hin qabu. Kaalsimaa butaantii haa jijjiiratu. Rakkoo hin qabu, achiin gara kaan. Deemu. Hanga gaafa isa jibbisiiftuutitti haa godhatu. Dhugamaa bar. Gari garii nama surre makaleessa argite hin fahadha argite, wallaahi na garan na gubata. Garan na gubata dhiira akkasii san yoo argu. Wallaahi garan na gubata. Osoo dhala. Mataan lafa waataadha, iyyee iyyee qaaqee qaaqee. Osoo hagana shamarran tiyya gorsee maal naa qaba. Silaa barumsa keessaa fudhatti. Dhugamaa mifaaxoochiyyee. Dhugaadha, dhugaadha. Oduu isin gorse silaa barumsa keessaa fudhattani. Gorsa kee maaltu fudhata? Jaartii tantee faa fudhata. Wallaahi takka laali. Wayyi asuu koo. Rakkadhe wallaahi, jaalala kan keetiin miidhamaa jira, saniyyuu dhuftee abaaboo naan kennimmee bulloo kiyya. Jaalalli kan kee kun na miidhaarti, style qabda, hin bareedda. Kanattuyyuu. Firoomsaa koo. Bulatte moo? Onnee matiyya na miidhuu immoo dhugamaan na jaala. Koo ol galii yaada kennadhu. Ol galii kottu yaada kennadhu. Kottu yaada kennadhu, ol galii. Dhugamaan na jaalatte moo onnee tiyya tana na miidhuufi? Koo ol galii yaada kennadhu, uummata kan irratti. Ibsadhu kottu, akka gurbicha kaanii jettu. Ergadhu kottu, saalfatin ergadhu. Hin miliqee. Onneen na dhoo'aa jirti. Onneen na dhoo'aa jira. Ergadhu, rakkoon qabu, gastiin banatin ergadhu. Onneen tiyya haa dhootu. Ergadhu, ergadhu, sagalee tantee dhaga'uu fedha. Ana akka wayii na godhaa jira wallaahi. Eebada jaallatan odoo qoosoo osoo qoosu na qabaarti ergitanii. Ergadhu siin jedha, ergadhu. Liifii galee dhufaa, obsii. Gastii ergadhu, sagalee tantee dhagayaa, uummanni si haa dhaga'u. Ati jaalalan beektu gorsa malee. Maa saalfatti dhiirri na jaalatu tun, maa saalfattan? Durriyyee. Ani durriyyeedha miti, tikikkilii firiizii mataatu misikirii. Wallaa durriyyeen bareedaa bar. Anama rabbiin kiyya maalumaaf dhiira nan goone jechuudhaaf, alhamdulillah, dubartii na godhe kanattuyyuu oolmaa guddaa naa ooleera rabbiin kiyya. Osoo dhiira fa ta'eetiin jechuudha. A'uuzu billah. Shamarran takkittiin garbummaa keessa hin jiraattu, bilisoomtee jiraatti. Lubbuu ergataa jirta moo akkam? Moo irraa haa ba'u? Maal jala kana taa'ee ija keessa na laala? Akkamiin wal fuunee waliin jiraachuu henna kana saalfattu? Ani wallaahi na dhageeffadha. Dhiiruma nama jaalattee kaatee, keessattuu dhiiruma nama halkan fa nama waliin bultee kaatee ganama gisee gabbaate ija keessa nama laaluu saalfattu jibba. Mucaan kaameraa irraa achi siqii. Gastiin cufaa jira. Laa, gastii anatu isa harkisaa, isa bichaa harkisaa jira. Shokshakkaan martee akka ol seentu hin barbaanne, isa bichaa harkisaa jira, seenuu dide. In seentamoo jala kanaa block si godha. Gastii cufataa barsaniiyyuu. Block si haa godhu. Takkaa lama si herreega, qoyyoo asii blockiidhaan sin baasni anuu namaa miti. Hin seentama block si godhaan. Bilbila kaasii. Inshaallah bilbila xiqqoo booda ni dhufa iyyuu sa'aatii 7 irratti akkasitti ni dhufa. Keessummaa wayii mana jira, keessummaa sanii buna dhaabee geessee dhufa. Keessummaallee narraa gabbayaa hin jirtu. Saalooniin galee ciisaa jira jalaa deessee. Keessummaa zabana karaa mana nama seentu mana nama hin baatu. Tasa baay'ee. Jaarsaa jaartiidha kunoo ganama obboroo dhufanii buna dhaabee fi silaayyuu nyaatanii dhuganii misaa hin nyaanne fi kun amma akkasuma mana ta'an. Shinti beetii ka haroo namaan rakkoo qabaachee deematti fincaanaa kaa deemaa ta'an. Sireen kee guddaadha. Ee jaa gaafas ni heeruma jedhee siree kana bite. Amma kun kophaa kiyya irra ciisu jira. Jirta surree godhattu suni ta Hamzaa sii bitee. Ee surree laata Hamzaatii miti. Inni egaa amma sargii miilanaatiif jecha ashittii fuudhaa jira. Ta ofii duraaniin godhatu naa kenne. Suura sana Hamzaa irratti hin argine isin. Ta ofii godhatu naa kenne. Inni waan sargiif jecha ta biraa bitata. Anaa ta ofii godhatu naa kenne. Astagfirullah. Dhugaa wallaa uummanni nama kolfisiisa haadha faaxee. Akkam goona ree? Maal taatee akkana daalachattati? Qoy sammuu maali hidhiin akkana si taate? Nagaumaa? Haadhoo koo lafa istaara afurii midhaan na facaasisiisanii buddeena ana godha shiroo ana godha bishaan luka dhiqata ana oo'isa. Bishaan ammallee akkuma dhiqa. Ammallee wannoo bishaan akkuma durii sanii ho'isanii lukaan dhiqatan saa. Ee wallaa bari yoo an bishaan hin oo'ifne muluunu akkana na laala sanumaa jecha akkana akkana daalufe beektaa. Azaabuma santu mataa na nyaate. Habibti tiyyaanuu kana diddaa fi Finfinnee taa'eetiin ofirra deebi'e wallahi badii Adaamaa gali na dhukkuba jedhi. Amma Adaamaa jira bar fixee facaasee fixee dinnicha baajoo meeqa guurre baajoo 8 guurre nama 10n. Abbaa baajichaa. Kan mudhiin si citte Sanuu hin kasareeti. roobu. Sanuu hin roobu. Roobni gubbaa si gad rooba ati akkasi keessa deemtee dinnichaa guurtaa bar. Wallahi billah aniin tun beekadhe jechuudha. Wallahi Ani aniin sodaadha. tun beekadhe rabbii akka beekadhee Finfinnee irraa osoo gadi hin galin biyyaa ofirra deebi'e. Finfinnee irraa osoo gadi hin galin obboleettii tiyya bira Goobazii taate barate. Obboleettii tiyya bira bulii 10 taa'ee. Bilbila kaasii. Inshaallah bilbila xiqqoo booda ni dhufa iyyuu sa'aatii 7 irratti akkasitti ni dhufa. Keessummaa wayii mana jira, keessummaa sanii buna dhaabee geessee dhufa. Keessummaallee narraa gabbayaa hin jirtu. Saalooniin galee ciisaa jira jalaa deessee. Keessummaa zabana karaa mana nama seentu mana nama hin baatu. Tasa baay'ee. Jaarsaa jaartiidha kunoo ganama obboroo dhufanii buna dhaabee fi silaayyuu nyaatanii dhuganii misaa hin nyaanne fi kun amma akkasuma mana ta'an. Shinti beetii ka haroo namaan rakkoo qabaachee deematti fincaanaa kaa deemaa ta'an. Sireen kee guddaadha. Ee jaa gaafas ni heeruma jedhee siree kana bite. Amma kun kophaa kiyya irra ciisu jira. Jirta surree godhattu suni ta Hamzaa sii bitee. Ee, surree laata Hamzaatii miti. Inni egaa amma sargii miilanaatiif jecha ashittii fuudhaa jira. Ta ofii duraaniin godhatu naa kenni. Suura sana Hamzaa irratti hin argine isin. Ta ofii godhatu naa kenni. Inni waan sargiif jecha ta biraa bitata. Anaa ta ofii godhatu naa kenni. Astagfirullah. Dhugaa wallaa uummanni nama kolfisiisa haadha faaxee. Akkam goona ree? Maal taatee akkana daalachattati? Qoy samoona maali hidhiin akkana si taate? Nagaumaa? Haadhoo koo lafa istaara afurii midhaan na facaasisiisanii buddeena ana godha shiroo ana godha bishaan luka dhiqata ana oo'isa. Bishaan ammallee akkuma dhiqa. Ammallee wannoo bishaan akkuma durii sanii ho'isanii lukaan dhiqatan saa. Ee wallaa bari yoo an bishaan hin oo'imne muluunu akkana na laala sanumaa jecha akkana akkana daalufe beektaa. Azaabuma santu mataa na nyaate. Habiibti tiyyaanuu kana diddaa fi Finfinnee taa'eetiin ofirra deebi'e wallahi badii Adaamaa gali na dhukkuba jedhi. Amma Adaamaa jira bar fixee facaasee fixee dinnicha baajoo meeqa guurre baajoo 8 guurre nama 10. Abbaa baajicha. Kan mudhiin si citte Sanuu hin kasareeti. roobu. Sanuu hin roobu. Roobni gubbaa si gad rooba ati akkasi keessa deemtee dinnichaa guurtaa bar. Wallahi billah aniin tun beekadhe jechuudha. Wallahi Anis aniin sodaadha. tun beekadhe rabbii yakadhe beekadhee Finfinnee irraa osoo gadi hin galin biyyaa ofirra deebi'e. Finfinnee irraa osoo gadi hin galin obboleettii tiyya bira Goobasii taate barate. Obboleettii tiyya bira bulii 10 taa'ee.